Gadaa Siikoo Mandootiif. Kunoo simannaan isaanii bifa kanaan magaalaa Beeltuu. Haala kanaan simannaa isaanii gaggeessaatiin jirra. Wow! Nama dinqisiisa, nama gammachiisa. Akkasumas dargaggeessi magaalaa Beeltuu waliigalteedhaan simannaa isaaniitiif haala kanaan qophii irra jiran. Aadaa teenya guddisuuf, gadaa keenya deebisuuf, maarree dargaggeessi gahee guddaa taphata. Magaalaan Beeltuu kunoo kana fakkaatti. Haalli simannaa isaanii nama gammachiisa. Qomoo koo, baga nagaan dhufte. Wal malee maal qabna? Magaalaa seena qabeettii guddattu. Magaalaa Beeltuu keessatti haalli simannaa isaanii kunoo kana fakkaata. Baga gammaddan, baga gammanne.